dhaalchisu. Furaa isaanii maraa Rabbi nutti haa kennu. Si Rabbi nama kennuu hin dandayu. Rabbiin Rasuula Makkaatti kenne jedhan. Ganda Makkaa ka isarraa yaase san itti kenne. Madiinaa keessa isa qubsiisee achirraa itti duulchise san. Nullee qubachiiftee Rabbi, alhamdulillaahi, Tigree san Rabbi nu jala haa kaasu. Walii nu galchee Rabbi isaan kana buqqisee nurra haa oofu. Yaa Rabbi, gugurdaa isaanii, yaa Rabbi, akkuma as dura mooticha isaanii dura taa'a qabde sani, gugurdaa isaanii ka makrii dalagu sani, yaa Rabbi, dhukkuba mataatiin isaan haa qabi. Rabbi dhukkuba sammuutiin isaan haa qabu. Rabbi dhukkuba daguutiin Rabbi isaan haa qabu. Waan haasawa warra irraanfatu Rabbiin isaan haa godhu. Isaanuma kana Rabbiin walitti haa deebisu. Nu miidhani, miidhaa tana Rabbii kiyya, namni miidhame haqa qaba. Hedduu nu miidhani, hawaasa kana laali. Galuu namni hedduu sodaatee jira wallaahi. Miila kaniif sodaatee rifatee namni hagana ga'u, olomaa'iin teenna hidhamee hidhaa qaanyan kanaa oliin jiru. Biyyi teenna dur olomaa'ii dura ruuhii kenna'aa turan. Qabeenya kenna'aa turan. Olomaa'ii bira dhaabbata'aa turan. Santu mana jeelaa keessatti amata 5 laadhu jirra, obboloowwan. Taaktaa takka dhabnee, humna dhabneeti. Orma kana Rabbi nurraa haa qabu. Yaa Rabbi, lafa teennarraa nuu kaase. Masjida seenan amma inumaa deemaniiti. Abboo, Rabbiin dhukkuba onnee isaanitti Rabbi haa eegu. Masjida Rabbii seenanii, yaa Rabbi, mana kee seenanii. Duraan booroo teenna seenani. Duraan qabeenna keenna keessa seenani. Duraan ammoo namummaa teenna keessa seenani. Ama masjida keenna keessa seenani. Abboo, dhukkuba onneetiin Rabbi isaan haa qabu. Dhibee ati malee namni hin beekne Rabbi isaanitti haa ergu. Callee citte Rabbiin isaan haa godhu. Guddaaf xiqqaa isaanii Rabbi lafa teennarra afuufee haa dabarsu. Nagayaan Rabbi nu haa galchu. Gurbaa gaarii asuma keessaa Rabbi dura taa'aa nu haa godhu. Gurbaa nu jaalan, ka hawaasni jaalatu, ka ammallee iimaana qabu, abboo, gurbaa akkasiitiin Rabbi nu haa ijaaru. Ka halkanuma tokko akka Mahadii yoo inni gama addunyaa tana bu'u jedhan, aalamni addunyaa kun halkanuma tokko Mahadii irratti addunyaan cufti wal taati jedhe Nabi Muhammad. Kilaafni tokko kan jiru. Abboo, gurbaa khayrii ka akkasitti irra wal taanu, ka iimaanaa Rabbi nu keessa haa argamsiisu. Ka isa duukaa laal, akka imaamni yoo asii salaatu namu ruku'aa yoo inni godhu ruku'a goona. Yoo inni sami Allah jedhu waliin jedhu. Yoo inni salaammatu waliin salaammatu. Gurbaa akkasii ka hawaasni gamaa gamanaa jaalatu, ka imaana qabu Rabbi nu haa ijaaru. Yaa Rabbi, ka akkasii nu keessaa argamsiisi. Yaa Rabbi, barataa hedduma qabna, ka akkasii ka imaana qabu. Abboo, Rabbi nu keessaa haa argamsiisu. Bar deemaa yoo nuun jedhe ni deemna. Ruuhii baasaa yoo jedhe ni baafna. Qabeenya baasaa jedhu ni baafna. Abboo, gurbaa akkasii nu keessaa Rabbi haa argamsiisu. Abboo, gurbaa akkasii Rabbi nu keessaa haa argamsiisu. Rabbi inshaa Allah rakkoo tana Rabbiin Ramadaana kana malee waa hedduu kadhannee nuu tahe, ammoo tun ta halkan edanaa tuni hikmaa isii Rabbi kan nu haa agarsiisu. Abboo, Rabbi nu haa agarsiisu. Minbara ol fuute jarri kuni, inshaa Allah mootummaan Rabbi ol nu haa fuudhu. Minbara nu ijaaranii, abboo, Rabbiin sababa kana laalee nullee diinii wa dunyaan Rabbi nu haa ijaaru. Abboo, Rabbi ol nu haa fuudhu. Abboo, Rabbi ol nu haa guddisu. Abboo, Rabbi nu haa qajeelchee maatii teenna fi hawaasa keenyallee nu haa qajeelchu. Baarakallahu fiikum, obboloowwan. Kaartiin dhufe, kaartiin dhufe.